Akam ultan daawwattoota keenya oduu ammaaf qabnu isinitti himaan Badrii Yusufi. Manni murtii dhimma dadacha cufaa fi ragaa golgaa duubaa irratti abbaan halangaa ragaa akka dhiyeeffatu ajaje. Amma dura abbaan halangaa waliigala jala murtii manni murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataa galmee obbo Johar Mahammad kan namoonni 24 jalatti hammataman ragaaleen abbaan halangaa dadacha banaa irratti haa dhiyeeffatan jechuun murteessee mormuun mana murtii federaalaatti ol iyyatee turuun ni yaadatama. Bu'uuruma kanaan manni murtii waliigalaa federaalaatti dadachi ol iyyannoo yakkaa lammaffaa abbaa halangaa fi abukaatota obbo Johar Mahammad waliin falmii amma dura godhee ture irratti arra murtii laatee jira. Oolmaa irraatiin abbaan halangaa ragaaleen koo eenyummaan isaanii dhoyfamee dadachaa cufaa golgaa duuba taa'uun jecha isaanii haa kennan kan jedhu irratti ragaa akka dhiyeeffatu murteessee jira. Abbaan halangaa nageenya namoota 146 ragaaleef qopheeffate irratti manni murtii ol'aanaa federaalaa ragaa akka dhiheessu ajajee jira. Kana booda manni murticha ragaa abbaan halangaa dhiheeffatuu fi falmii abbaa halangaa himatamtoota yookaan abukaatota jidduutti adeemsifamu dhaggeeffatee murtii laatuuf jira. Garuu abukaatonni himatamtoota obbo Johar Mahammad fa'a murtii manni murtii waliigalaa federaalaa dadachii ol iyyannoo yakka lammaffaa dabarsee kana komiin simatanii jiru. Abukaatota hidhamtoota siyaasaa Oromoo keessaa tokko kan ta'an obbo Muhammad Jimaa akka jenitti abbaan halangaa mana murtii gadittis mana murtii ol iyyannoo dhagahettis ifaan iyyannoo koo nan fooyyeffadha. Ragaan deeggaree nan dhiyeeffadha jedhee wanni gaafate kan hin jirre tahuu komatanii jiru. Tahus manni murtii waliigalaa waan hin dhiyaanneef waan hin gaafatamne gara mana murtii jalatti deebi'ee haa dhiyeeffatu jedhan. Falmii madaalawaa godhuu osoo qabu kana gochuun sirrii miti jedhan. Akka seerattis namni tokko gaafatamuun dura iyyannoo ragaan deeggarame dhiyeeffatu qaba jechuun falmu obbo Muhammad. Gaheen mana murtiitis waan dhihaate madaaluu malee duubatti deebi'ee waan akkasii dhiyeeffadhu jechuun sirrii miti jedhan. Dhimma kanas maamiloota isaanii waliin mari'atanii dadacha jibbaatatti iyyatuuf akka jiranillee ibsanii jiru. Gama biraatiin abbootiin halangaa manni murtii ol'aanaa federaalaa ragaaleen abbaan halangaa yaadduu nageenyaa qabu moo hin qabu jedhu qorachuuf yookaan murteessuuf akkasuma dadacha cufaa fi golgaa duuban ragaan haa bahamu jedhu irratti aangoo hin qabu jedhan. Aangoo kan qabu abbootii halangaati jechuun falmanii jiru. Manni murtii waliigalaa federaalaa murtii arra laateen ammoo dadachi cufa moo banaa tahuu qabaa fi ragaan tokko golgaa duuba moo ifatti jecha haa kennu jechuun kan murteessu mana murtii qofaa jechuun deebisaa laate. Abbaan halangaa himatamtoonni galmee obbo Johar Mahammad fa'aa jalatti himataman aangawoota dhaaba siyaasaa eeddotaa fi deeggartoota hedduu waan qabaniif ragaaleen keenya dadacha banaa irratti jecha isaanii yoo kennan ta'e miidhaa irraan gahuu malu jechuun falmanii jiru. Abukaatonni himatamtoota garuu ragaaleen dadacha cufaa fi golgaa duuban jecha isaanii kennu mirga himatamtoonni dhimma isaanii beekuu fi hordofuu kan sarbuu jechuun falmii jabaa dhiheessanii turan. Himataaleen hidhamtoota siyaasaa Oromoo irratti baname kunis kan ganna 7 hanga umrii guutuu fi akkasuma murtii du'aa itti dabarsuu malu jechuudhaan dubbatanii jiru. Abukaatonni obbo Johar Mahammad faan ajjeecha artisti Haacaaluu Hundeessaa irratti waxabajjii 29 bara 2020 raawwatameen booda barii isaa humnoota mootummaatiin to'annoo jala oolfamuun ni yaadatama. Mootummaan Itoophiyaa filannoo kanarraa kan eegaa ture fudhatamaa hin arganne jedhan Piroofeesar Mararaa Guddinaa. Filannoon kun filannoo dhugaa akka ta'uuf mormitoonni keessaa qooda haa fudhatanii fi mariin biyyaalessaa haa adeemsifamu jechuun keessa fi alaan iyyii baay'atullee Piroofeesar Mararaa Guddinaa dubbatanii jiru. Itoophiyaa seenaa waggaa 3000 qabduu keessatti sirni dimokiraasii hanga yoonaa hin dhalanne jedhan Piroofeesar Mararaa Guddinaa. Piroofeesar Mararaa Guddinaa kana kan jedhan turtii gabaabaa BBS waliin godhan keessatti. Dabaloonis dimokiraasiin waggaa 3000 keessatti dhalachuu dadhabe ammas dhalachaa hin jiru jedhan. Filannoon biyyaalessaa Itoophiyaa marsaa 6ffaa akkaataa amma jiruun yoo adeemsifame nageenya dhugaa fiduu hin danda'u jedhan dura taa'an KFO Piroofeesar Mararaa Guddinaa. Filannoon kun waa 3 fiduu danda'uu qabaa kan jedhan Piroofeesar Mararaan 1ffaa nagaa, 2ffaa sirna dimokiraasii haqaa fi 3ffaan ammoo guddina dinagdee fiduu danda'uu qabaa jedhan. Filannoon kun nageenya waaraa sirna dimokiraasii haqaa fi guddina dinagdee fiduu qabaa jedhan. Akkaataa amma itti deemamaa jiruun garuu 3 fiduu hin danda'uu jedhan.
biyitun akka biyetti jiraachuuf ammo wantoonni sadeen kun baay'ee murteessaadhaa jiran Profeesar Mararaan mootummaan Itoophiyaa filannoo kan dabarsee fudhatama waan dhabeefi kan jiran Profeesar Mararaa Guddina filannoon gaggeeffamuun dura mariin biyyaalessaa haa adeemsifamu dhiibban jiran keessaa fi alan itti waan cimeefi jiran. Boordiin filannaa biyyaalessaa Itoophiyaa fi mootummaanis rakkoo loojistiksii fi hanqina harkifannaa mudateetiin filannoon ji'a waxabajjii seenaa jiru kana torbaan lama hanga sadii dheerachuu danda'a jechuun beeksisanii turan. Profeesar Mararaan garuu loojistikii qopheessine jedhanii waggaa kana filannoo adeemsifamuuf ture waggaa tokko boodas loojistikiidha yoo jedhame dhugaa ta'uu hin danda'u jedhan. Mootummaan filannoo yoo adeemsise aangoon dhabajee waan sodaatuuf rakkoon kun hundi mudachuu Profeesar Mararaa Guddinaa hubachiisanii jiru. Sabni biyya tanaa harki 50 filannaa keessaa ba'ee jira. Sodaa kanaaf dabarsan natti fakkaatas jedhan. Kaafaa'uun ergaa dorgommii filannaa biyyaalessaa keessaa ba'ee maal godhaa jiran gaaffii koo Profeesar Mararaa Guddinaaf dhihaate ture. Isaanis hanga gaaffiin uummataa keenyaa galma ga'utti qabsoo karaa nagaa itti fufnaa jedhan. Dabaluunis waa hin danda'a mootummaan egaa filannaa kanarraa kan eegaa jiru fudhatamummaan arganna filannaa kanarraa kan jiru qaba. Amma akka amma jirutti immoo keessaas alaas wanti baay'een filannaa kana filannaa dhugaa gochuudhaa fi mormuutti nusitti qoodaa fudhachuu walii mariin biyyaa haa deemu inni jedhu iyyi baay'eetu jira. Irra jireessa isa kanas sodaatanii ta'uu hin danda'a. Filannichi sirna ka'iin fiduu danda'a kan jedhamu suma nammas hin jedhe fudhatamummaadhaaf malee waan bira wanti fiduu jiru filannaa ta'uu dhugaa ta'uu hin danda'u. Garri harki 50 sabni biyya kanaa galmaa'ee filannaa keessaa ba'ee jira. Yaa kanaa sodaanuma kanaan dabarsan natti fakkaata. Mootummaan akka jirutti rakkoo loojistiksii mudateen waan jiru jira. Kun hagamta akka dhugummaa keessaa qaba Profeesar akka hordofaa jirtanitti? Waan waggaa kana loojistikii qopheessinee jedhanii waggaa kana miti filannaa deemsisuudhaaf kan isaan qophaa'aa turan. Waggaa tokko booddees loojistikii yoo ta'e ta'uu mataa malee baay'ee waan baay'ee fudhatama qabu natti fakkaatu. Maaliif filannaan kun deemuuf kan ture waggaa kana fuulduratti. Waggaa tokko fuulduradhaa jechuu qabatu. Ameerikanii mootummaan Itoophiyaa filannoo gaggeessuun dura akkuma isin amma kaastan waliigaltee biyyaalessaa hunda hirmaachisee gaggeessuu qaba yaada jiru qabu. Mootummaan ammoo kana dura dhaabbataa jira. Morkiin kun mootummaa Itoophiyaa miidhuu danda'a? Inni mana miidhaafi lama dubbisaa dubbii aangooti. Filannaa dhugaa hootee deemsisan aangoo gadhiifnaadha. Hoodhiisan immoo addunyaanis iyyaa jira. Sabni biyya kanaas galmii gubbaatti akka ilaalamaa jiru. Galmee namni baay'een galmaa jiru. Mormituun warra akka keenyaas keessa baaniiru. Namni badaa jira. Mootummaan yaaddoo guddaa qaba. Gaabbiin qabu. Garuu yaaddoo guddaa sana akkamittan bira darbaadhaan rakkataa jira mootummaan. Akka ta'utti immoo bira darbuu baannaan filannichi egaa yeroo baay'ee kanan jiru waan sadii hiikutti irra jira. Tokko nagaa fi biyya kanatti nagaa fiduu danda'utti irra jira. Filannaan kun akka amma jiru itoo deeme nagaa waan fiduu natti fakkaachu. Hootannaa nagaa guddaa dhugaa ta'e fiduu danda'u. Lammaffaa immoo sirni dimookiraasii akka dhalatu gochuu danda'utti irra jira. Akka amma jiru kan sirni dimookiraasii dhalachuu danda'u. Gaafii kun waggaa kuma sadii qabna jedhu qabna itti. Waggaa kuma sadii keessatti sirni mukaasii ammoo natti hin alanne. Ammas immoo gara fuulduraatti kun waan jedhu fakkaata. Waggaa kuma sadii keessatti sirni mukaasii alachuu kan dadhabe kun ammas alachaa hin jiru jechuudha. Sadaffaaf immoo gara guddina biyyaa gara dinagdee biyyaatti hunduu gara sanatti garagaluu danda'u ture jira. Kana fiduu danda'u ture jira. Sadanuu waan fiduu danda'u natti hin fakkaatu. Kun sadan immoo biyya kanaaf baay'ee murteessaadha. Baay'ee murteessaadha biyya kanaaf akka biyyaatti jiraachuudhaaf. Filannaan egaa rakkoo sadan kana ni hinne maal akka ta'uu danda'u gaawullee bullee filannaa garuu rakkoo saasadha. Isin akka kaafaa'utti erga filannicha keessaa baatanii maalitti jirtu Profeesar? Durumas karaa nagaa. Karaa seeraa saba keenya jaallachaa turre amma saba dandeenye sumatti fuufnaa gaabbii saba keenyaa amma qabsoon saba keenyaa galma ga'utti
kapso karena ada karena sekarang tiap orang itu di flanda berang kamu misalnya sih karena ini rata emas itu tani senim basu bija karena senim basu agak semua nafsu jadi tani bija senjai kena jenne sana itu semu ya lagi lah karena kenya mau makanya sebagainya cara cuti buat tole profesor amara gudina durata kafao defanno nuflatnif isinin galate fadol fadda bala trafika magala finfinnet guyarra mudaten namota afurtami jarra midan kama dakabu commissionin policy magala finfinne besise balan kunis kanda kabe magala finfinne gullalle ana torbatti yeroto konkolatan ummata tadafi aisuzin walittibuni jame garu namni bala khanan duhe gabasa khana khistatin hammatamne munawwar ahmad dabala takaba bala konkolata magala finfinneti gena makhana mudatin namota afurtami jarra midan qama da qabun ibsame jira bala konkolata khunis kana mudate finfinne khuta magala gullalle ana torbati yeroto namota afurtami jarra midan qama da qabu commissionin policy magala finfinne ibse jira commissioni policy magala finfinneti tiga fatama sabqunamti khante inspector marcos tadasa media le biyati faqebsaniti bala kun gena masati takafi walaka ratti autobusi ummata tata jamu kana mota jatami takafi gara bahar dar imala ture azuzi fe insa gara finfinne malature wolin walittibu namota furtemi jarra midaqama daqabsise balichis dandi gudda finfinne gara salale karakerti gara intoto jamuti daqabu himanijran tabalunis bala khanan konkolatoni walittibu allamanu gara galani khanjran yerotaw namota furtemi jam midanqama iragay male hanga matti namoni lubun dabre kanjire police ni sejira namoni bala konkolata khanan midaman gara hospitala fi buhatale fayya gara gara tis gefamani alama jirachus himejira qawumsi balich malakate kan nipsamin yerotaw policin qoratan jiraje konkolatoni walitti buani garagalun dandi cufan kunis krenan kafamullen ipsame jira iddon amma balan kun itirakabetti amandura siro garagaratti balan fakkatan kunnama akatro himejira akka ipsakanatti balan konkolata biyati bakota garagaratti mudechajiru sera trafika kabaju dabun akate ipse kanafis ofe gennon akkan barbaachi sa taw ipse dumaratti kharan sululta tabba qeyra fi labbawan hiddumatuf konkolachiftonni qana hubatani akka ofe genno taisan dabamejira motumman nanno benishangul gumus hedatto tawalin wali galte mallattese yero oromia khisatti mormitonni shoror ke summan himatamani namonni heddun ajjefa majiran kanatti nanno benishangul ammo hedatto tananno isa walin wali galte mallattese wali galten kun gare benishangul gumus bilisabasu falmi gege sajiru guden jia muhammadu fdisu isa wani ifaba enjiru wali galten kunis gare benishangul gumus bilisabasu falmi godajiru godin jia muhammadu fdisu isa wani ifata enjiru garen kun nanno manni miliona tokko olitte shallaga mu khesa jirata jiru benishangul gumuz bil sabasu falmi gegge sature wali galten kunis kibta de en gadda magala gelgal basasi khesa te khan rawatame jame jira ganna khana ko falmi le naga dibotan lakaman hidatto tan ajje famane jiru nanno benishangul khesa te hidatto ni gara gara khan so so ne yero taw isan kamin akka hammatame wali galte khan ratti ifantane garen hidatto ta hon dibamne jirra sababa jun qawwe khasani kan falmitti senan akkata senan isani nihima idattoni amma naga filatan kannen akkata dandetti isanitin hujile caasale motumma khisatti niramadamus yamejira idattoni amma motumman wali galun isani ibsamihun siyasan gurmanmo wan biratini kanje wanni fadae senjiru yogaren godin khisatti hammatame kayun binishangul binisabas of manabani malin akka gudun famesin ibsamne gudina matakkal ana bulan khisatti halillah idattoni rawatani gannu makhana khaysa lammilen dibilama ajjefa munni adatama sirna wali galte mallatte so khanaratti presidentin nanicha obbo ashadli hasanifi bakka buan gare finciltota obbo jagnamawa mangiwati argamani jiru obbo ashandin hidattota qabso kharanaga filatan kanan ambassadoro tanagenya janin worri hafanis kharanaga kharatti akka debian yamicha godani jiru sirna kharanaratti ittanan ajajalita brigadier general alamayahu waldefi kondaltonni warana biro argamanis jame nanno sudanin waldan gesan benishangul kesatti hidaharomsa guddala gomormorto ademsi famajira addatti godinota saden kannen akka kamashi matakkalifi asosa khesati walitti bu insi yero garagaratti radebin dalatu lubbulam mile heddu galafata turejira
Baha Oromia magala haramaya khesatti dubartoni heddun hidamu madden gabasari jiru. Akka Odessa nugayetti bulchinsa magala haramaya ganda duwalama khesatti dubartoni daldala jimarratti bobban heddun hidamani jiru. Hidan ajajaman murtin ala dubartota khunis erga namoni magala khesatti waltumanin boda malif hin iyina jechun humnoni motumma namota khana akka hidan tugabafame. Namoni lama erga garen nama tokorebani boda polisoni rufani maaf hin iyina nama kofes maaf hin kasina jechun. Dubartoota kana walitti qabuun mana hidhatti jumlaan akka galchantu gabaafamee jira. Poolisiin dirqama nageenya kabachiisuu isaaf laatame kan ummataa godhee sababa gahaa malee nama hidhuun seeran alaa jechuun maddeen keenya gabaasanii jiru. Pirezidaantiin bulchiinsa Somaaliland Muusaa Bihi Abdii biyyi takkittiin birmadummaa teenya dura dhaabbataa jirtu Somaaliyaadhaa jan. Bulchiinsi Somaaliland akka biyyatti kan ifyaamaa jiru yeroo ta'u garuu beekamtii dhaabbataa mootummoota gamtoomaniin arganne. Pirezidaantiin Somaaliland Muusaa Bihi Abdii Somaaliyaan bilisummaa keenya akka labsanne danqaa hamaa nutti taate jechuun hadheeffatanii dubbatan. Muusaa Bihi kana kan jan waggaa 30ffaa guyyaa bilisummaa Somaaliland yeroo kabajanitti Bihi akka jenitti waggaa meeqas haa fudhatu hanga Somaaliland birmadummaa isii labsattutti tattaaffii keenya itti fufnaa jiran. Somaaliland akka biyya if dandeesse taatuuf yeroo fedhe haa fudhatu wareegama barbaachisus haa gaafatamnu hundaa baafne dhiiga fedhus dhangalaasne kana caalaa gaafatamne birmadummaan Somaaliland ni dhugoomti yoo ta'e if duuban jennu jiran. Pirezidaantiin Somaaliland Muusaa Bihi Abdii Somaaliland xumuraa ji'a dhufaa jiru kana keessa filannoo adeemsisuuf akka jirtullee dubbatanii jiru. Filannoon kunis kan yeroo isatti gaggeeffamuuf jiruu fi haqa qabeessa ta'uuf akka jiru Bihi dubbatanii jiru. Qaamonni marti yaadota ummata walitti buusanii fi rakkoo nageenyaa dhalchanii akkasuma filannoo gufachiisan irraa akka eeganillee dhaamanii jiru. Gama biraatiin Somaaliland beekamtii hawaasa idil addunyaa akkan arganneef danqaa taatee jechuun qeeqanii jiru. Dabaluunis yeroo ammaa kana birmadummaan keenya akkan dhugoomneef tan nu dura dhaabbataa jirtu Somaaliyaa bulchiinsa Hamar yookaan Magdishoodhaa jiran. Itti fufuuni Somaaliland Somaaliyaa guddoo dhiise hawaasa addunyaa waliinuu nagayaan akka jiraattu beekamaadha jiran. Gama biraatiin haleellaa Israa'el Falastiinota irratti adeemsisaa jirtu balaaleffatanii jiru. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ammoo Israa'el haleellaa lammiilee Falastiin nagaa irratti adeemsisaa jirtu hatattamaan akka dhaabdu dhiibbaa godhuu qaba jechuudhaan gaafatanii jiru Pirezidaantiin Somaaliland Muusaa Bihi Abdii. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayden gaafii lola Falastiinii fi Israa'el gaafataman osoon deebisin dhiisanii deeman. Pirezidaantiin battala gaafii lola Israa'eliif Falastiin gaafatamanitti konkolaataa isaanii qaafatanii deemanii jedhame. Taateen kunis yeroo dirree xiyyaara Air Force One irraa bu'anitti kongireesii Rashiida Taleeba hidda dhalata Falastiin qabaniin walitti dhufanitti jedhame. Qeeqni jabaan dhimma lola Falastiinii fi Israa'el ilaallatanis dhihaatanii jiru pirezidaanticha irratti. Pirezidaantii Baayden dhiheenya kana Israa'el ifittisuu mirga qabdii jiran garuu miidhaa Israa'el haleellaa qilleensarraan lammiilee Falastiin irraan gahaa jirtu xiqqeessanii jechuun qeeqamanii jiru. Aangaa'onni Ameerikaa dhimma Israa'el irratti ejjennoo walfakkaataa qabuus jechuun komatamaa jiru. Gama biraatiin waraanni Israa'el maaddee hoogganaa garee Hamaas haleeluu beeksisee jira. Haleellaan bakka hoogganaa waraanaa Hamaas Muhammad Deeyii turerraatti xiyyeeffate kun lubbuu namoota lama kan garee Hamaas irraa galaafatee jira. Garuu hoogganaa waraanaa Hamaas Muhammad irra miidhaan dhaqqabee ifan baanee jedhame. Haleellaa humni qilleensaa Israa'el irra adeemsise kanaan lammiileen Falastiin sadii akka ajjeefamanillee gabaafamee jira. Gama biraatiin gareen Hamaas kibbaa Israa'elitti maaddee humna qilleensaa waraanaa Israa'el haleeluu beeksise. Lola Falastiinotaa fi Israa'el torbaan lama caalaa adeemaa jiru kanaan namoonni 250 Falastiinota irraa du'anii jiru. Dhibba hedduun ammoo madaa'anii jiru. Manneen jireenyaa Falastiinotaa hedduunis humna qilleensaa Israa'eliin barbadaanii jiru. Lolli kun akka dhaabbatuuf dhiibbaaleen hawaasa addunyaa itti fufee jira. Garuu lolichi ammallee ittuma fufee deemaa jira. Tole gaa daawwattoota keenya oduun ammaaf qabnu haganuma. Badrii Yusuf yoo nu daawwattanii fulfaadha. Qophii biraatiin.